godhaa isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza keenya kabajama akkasii gaa daawwattoota keenya kan dhiiraa fi dhalaa kan xiqqaa fi guddaa kan hundi keessanuu warri agartee nama taane hundinuu jazakumullahu khairan isiniin jecha. Wanni guddaan inni gartee ergaan dabarsuu barbaade waa'ee gartee rabbii gartee waan gartee kana hunda nu uume, rabbii nu uume, rabbii gartee nuufi isinillee uume, rabbii waa hunda uume, ka gartee dachii fi samii tana gartee uume, samii guddoo tana utubaan malatti akkanatti gartee nu gubbaa kaa'ee, aduu guddoo tana akkana nu ibsee, halkan gartee oofee guyyaa fidee, guyyaa oofee halkan fidee, halkan fidee gartee oofee gartee halkan kana guyyaa gartee fidee, akkanatti gartee dandeettii isaa waa hundaa ol taate tana, ka gartee qura'aana keessatti rabbii subhaanahu wa ta'ala akkanatti gartee ana tokkicha qofa gartee gabbaraa jee gartee nutti himu kana, rabbii gartee kitaabban gartee amantii adda addaa gartee keessatti gartee kitaaba gartee macaafa keessatti fi kitaaba gartee hunda keessatti gartee rabbiin gartee tokkichummaa isaa gartee ifi ibsu. Kanaafuu rabbii tokkicha san gartee gabbaruu qabna jeetiin gartee dhaamsa kana gartee dabarsuu barbaada. Obboleewwan kiyya, isiniin jaaladha, rabbiif jechaa fuula rabbii barbaadan isin jaaladha. Anis gartee kan gartee sagantaa tana gartee isiniif qopheesse Ibsaa Yusuf Bakariin jaama, obboleessa keessan. Kanaafuu assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Viidiyoo bareedaa gartee kana fakkaata.